Dadhee caatitti akkam akkamittan ka'a. Waaw, caatichi akkam bareedaadha. Bakka suusii balleessina bakka godhee jaalalli jaalalli. Aftaamu. Aftaamu. Maal gochaa jiru? Caatiin qaba yaa suusii balleessanii. Maal jaalala si qabe moo? Baay'ee. Jaalallee keessa jirti mee? Jaalalleen jirti. Yoomirraa si eegale jaalalli si qabu? Jaalalli tutturee. Waaw, namatti tolta dhugaa. Caatii meeqaan bitatte? Caatii caatii meeqiidha? Beektanii jireenya biyya kana baay'ee baay'ee waddadeera. Caatiin kee immoo baay'ee bareeda. Ministeerri kun akkam narraa bareeda? Baay'ee bareedda immoo akkamtu si tolee jira, maal argatte? Waaw. Intalatti argadhu malee maal fayyada? Naan gaafachuu nama ta'a. Maallaqa naa kaffali siif fida. Maallaqa. Maallaqa meeqa barbaada? Maal ati qabdaa garuu ati duriyyeedha. Caatii qamaata yoom hojjettu? Ani caatiin bitadhu malee si kenna gaafa sinaa binnaan siifan kenna. Abshir bakka. Yoom si eegalte mee jaalalli kun? Ati immoo na biraa deemammaa nama barbaadaa hin jiru. Mirqaana. Beekaa fi dubartii sana akkam? Caatitti naa kennime. Sirbuun moo hin beektu? Ministeerri buute. Caatiin maalumaa beekee? Fakkaata fi jedhamtu beeka. Jaalalleen kee dhufteetti. Dhugaa moo? Aboon natti hin qoosin kaan jaalala. Jaalala bar jaalala hin beektan. Si qabee hin beeku? Jaarsi jaalalaan qabamaayi? Ani jaarsa ani. Jaarsi duruu buddeena nyaata aannan buuqqate inni maal? Ani ammaa fiiguu barbaada osoo inni akkasuma doolchedha doolchee dubbisanii fedha. Nadhiin nan jeeqin adiraa nan jeeqin. Mee sirba jaalalaa kamiin jaallatta fa biraa? Sirba jaalalaa baay'eetu jiru. Firaan siree baay'ee Akka jaalladha. bifuu duukaa ta'e gulloomtee maal jaalalli si qaba garuu si yeroo kana. Jaalalli jaarsi jaartii kan jedhu iyyaatan uummanni kun silaa uummata cimtuu. Jaarsa jettee si Uummata tikfatte. cimtuu. Aboonarraa deemee nan jeeqin kophaa taa'ee dhaggeeffachuun Ee barbaada. gadi qabadhu sagalee. Gadi qabu? An kan jedhu Qof qof. si tuffatte jechuun dhageenytan. Si tuffatte jedhama. Dullachatti heerumuu hin jaalladhu. Eenyutu jedhe garuu? Mucayyoo akkas jetteedha. Wayyaana wayyaana maalan ta'e garuu? Mee maal maal? Dullacha baratu. Ara dullacha miti. Waggaan koo ganaa 60 reefu hin galle gara waggaa 60. Ganaadha waggaa meeqa qaba? Si gaafachuun sodaadhe malee itti immoo as keessa. Maal ta'a na dokkana? Caatii qaba egaa. Si jalaa sollagee bar. Yaada ishii natti ka'eessatti qo'inaan balleessa suusii. Suusii jaalalaa kana nama balleessuu hin qabadhiisa. Way ishee ba'a. Ati jaalala hin beektu nama akkasii jedhee gubadhaan. Kolfee ati kolfee. Inni na qabe kunis yaa qabu jechuuttis gaarii miti maalan godha. Ati garuu maal beekta kanaadha. Wayi namicha maraata. Arrallee asuma qamaata. Awwaala dhiisi mee ati. Maal taate kan hunda maraachuu? Awwaala dhiisi mee. Jaalaluma kan akkasi godhu. Jaalala jaalala waan salphaa ta'e jaalala yoo jedhu. Dullachi lafa kana yeroo durii jechaadha. Hojii qonnaa qota baadiyyaa galee akka keessa maali kun bozoonni duriyyee jaarsaa? Ministirii kunis na dhaltee maali garuu? Maaliin barnoostonni sirreeffadhu gara galchitee bar ol gaddeebisi. Na laali mee na laali. Amma wayne gaddeeffadhu namicho. Jarjarte. Foolii kan keessa. Anuma. Bakka isheen jirtu deemi amma. Toora kan jirtu nyaatu. Walagarra. Walirraa walirraa eegalu. Mee caatii kanarraa naa kennuu dandeessaa? Birrii meeqaan bitte? Namichi kana immoo isaa rabbi nutti gadhiisise bu'aan maal jettee caate caatee jiru. Ministirii moo ministirii ayyaana sirrii ta'a? Ee akkasitti kaa'adhu. Kana. Hin bareedda immoo bar baay'ee. Odoon bareeda. Namni akkana bareedu kun akkas maraachuun Nan isaa. bareeda garuu hiyyummaa koo tuffatte malee intalatti. Laa hiyyummaa osoo hin taane hin dulloomte. Nan dulloome. Ijoollee meeqa qabda biyyaa? Ijoollee meeqa qaba? Dagadhee yuuraa qabu. Dhalan qaba baay'een qabu garuu. Hurra. Kottu agarra. Walirraa baana qarraa. Qabsee akkam akkam marqaanaa jirtarra? Yaa booda. Si marqaansifte akkam? Baay'ee qaamte har'a? Tatsirii takka jibbee dhumte xiratti silaa mashina dhibeen akkas jedhu ture. Hawwinarraa walaammatti jarrillee wayyoo. Deemi amma gatis. Naan barbaaddu. Meera dhiisi yaa shimallis konaan gaafattooti galmaan taa'ee na gaafatte.